Irran deddeebi'adha ammas waan na cinqu. Obbolummaan barbaada eessuma koo dhaqu. Kana goggee fikiraa uummatarraa saaqu. Gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu. Jara walii galee karaa tokko dhaqu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وقدوتنا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubbiin dubbii lafee fi fooniitii miti. Dubbiin dubbii qalbiitiif, dubbii iimaanaati. Dubbiin nama isa jaalatetu Rabbiif jecha nama jaalata. Gabaabsee jaalala addunyaa keessaa sadarkaa dura irra jiru, jaalala sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa kan ta'e, آمن به يوم كفر الناس به, gaafa addunyaan itti kafarte, gaafa addunyaan ati lakki jetteen, eeti haqaan dhufte jedhe. أكرم النبي صلى الله عليه وسلم يوم خذله الناس, gaafa ilmi namaa isaan xiqqeesse, gaafa namni biyyaa baase ofitti qabe, gaafa addunyaan ni kijibda, hin sobda, ati maraattuudha, ati saahiree falfala jetteen, ati Rabbi biraa dhufte dhugaadha jedheen. ما طلعت الشمس ولا غربت على خير منه بعد الأنبياء والمرسلين. Aduun tun baatee hin dhiine irra caalaa, irra urgaayaa, erga ambiyootaa fi ergamtoota Rabbiitii booda isarratti malee. ابن أبي قحافة العتيق أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. Maal jedheetiin dubbadha? Maal jedheetiin isa faarsa? Rabbitu isa faarsa. Rabbi sadarkaa isaa fageessa. ليلة, يقول عمر, عمر ابن الخطاب ويتدبت, ليلة في حياة أبي بكر الصديق, halkan أبي بكر takkatu halkan maatii jiruu maatii عمر ابن الخطاب caala jedha Umar wayta isa faarsu. Kanaaf wal faarsiti, akkana gatii walii kenniti. Jarrisu dhugaa Rabbiif jecha wal jaalata waan ta'eef. Wallaahi jedhe, gaafa inni duniyaarraa deemu, gaafa Abi Bakri Siddiiq dachee duniyaa tana gadi dhiisu, gaafa Nabi Muhammadiin biraan ciisu, صلوات ربي وسلامه عليه, maal qaba osoo rifeensa xiqqoo qoma Abi Bakri Siddiiq irratti margite tahee jedha Umar ibn al-Khattaab. Abi Bakriin baanaa bar. Gabaabsee mee jaalala inni Rasuula Rabbiitii qabu, obbolummaa haqiiqaa lafee har'a Islaama keessaa cabdee haftee, Islaamni laaffate, Musliimoonni laafan, lafee san irraa dubbachuu barbaada har'a. تلك السواعد بالإخاء, تلك السواعد بالإخاء. Irreen biyya san bante, irreen shirkii duniyaa kana gubbaa qulqulleessitee toohida duniyaa kana keessa facaafte, irreen dukkana san addunyaarraa saayixee nuura iimaanaa, nuura toohidaatiin dachee duniyaa kana bareechitee tolchite, بالإخاء, obbolummaadhaan keessa wal qabate irraa miti. Lafti teen addaan fagaattullee lafee fi hiddaaf kaayyoo teenyatu takka. Jiruun teenya gargar taatullee duumessa takka dhuyne jiraanna. لا إله إلا الله tu Chaayinaa fi Awustiraaliyaa walitti hidhe, Ameerikaa fi Awurooppaa walitti hidhe, Itoophiyaa addunyaa kana guutuu walitti hidhe. Khaalidiin Araba keessaa baasee Hamzaa wajji, Suhaybiin Ruumirraa fidee, Bilaaliin Habasharraa fidee walitti obboloomse, lafee takka taasise. لا إله إلا الله tu obbolummaa taasise. من أغرب التاريخ, seenaa ajaa'ibaa, jaalala obbolummaa haqiiqaa ta Abii Bakriif Rasuula Rabbii dubbadha. Obbolummaan jara sanii bahra, بحر لا ساحل له, bahra daangaa hin qabne, galaana daangaa hin qabne, daarii hin qabne. Dubbadhee keessaan bahu copha taarikaa keessaa min jabiini taariiki kallacha seenaa keessaa waan xiqqoo tokko haa fudhu. Gaafa Rasuulli Rabbii biyya dadhabanii Qureeyshi mataa isaanii cinqitee daa'waa gara geggeeffatanii dhabanii rakkatanii nama itti goran waan qabatan wallaalanii an si malee hin qabu ilaahi laafina kiyya laalee na gate namni ati nan gatin gaafa jedhan san gaafa hijraati dubbiin gaafa madiinaa almunawwaraatti godaanuuf makka gad dhiisuuf ka'an dubbiin tun gaafsan argamte maali beeytu Aa'ishatu hima dubbii tana dubbii Aa'ishaa fawqa sab'i samaawaat samii torbanii ol irraa rabbi isii qulqulleesse intala Abii Bakri osoo nuti mana keessa teennu jette gaafa hijiraa Rasuulli Rabbii lafa wayta oo'aa la wayta gubaansaa namni tokko makka keessa hin sochoone oo'a lafa sanii irraa osoo foon kutanii lafa buusanii waan bilchaatu fakkaata. Oo'a san keessa deemaa dhufan Rasuulli Rabbii. Duniyaan itti dukkanoofte. Nama isaan nassaru dhaban, nama isaanii tumsu dhaban. Carqii xiqqoo tokko haguuggatanii balbala nu dhadhahan jette Aishaan. Wa Abu Bakr jaalisuun fi beeytihi Abi Bakri mana keessa taa'u jira. Yaa yaa Abi Rasuulli Rabbii dhufan jedheen jetti Aishaan. Rasuula Rabbii homa jabaatte fide har'a. Takkaa yeroo kana isaanii dhufan hin garre. Homa jabaattetu Rasuula Rabbii bira fide na fide natti fide. Haadhaaf abbaan kiyya isaanii fidaa haa ta'an jedhe Abi Bakri Siddiiqi radiyallahu anhu wa ardaa. Ol seenan Nabi Muhammad jarjaraati hin ariifatan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi ol seenanii taa'an. Yaa Abaa Bakr akhrij man cindak baasi nama mana kana jiru baasi. Wahin sitti himuu barbaada jennaan yaa Rasuulallah innamaa hum ahluk jarri kun maatima keeti Aayishaan xiqqoo Asmaa binti Abi Bakrii maatima keeti rakkoon qabu himi jedheen itti siqanii Rasuuli Rabbi Abi Bakriin yaa Abaa Bakr faqad udhina lii bilkhuruuji lilhijra Makkaan gadhiisuu Rabbiin na hayyamee jira jedhan Rasuuli Rabbi. Makkaan gadhiisuu Rabbi na hayyamee godaanuu deema jedhanii Rasuuli Rabbi Abi Bakri. Jennaan Abi Bakri Siddiiq rifate. Way nagatanii deemanii jecha qalbii isaanii keessa rifannaan rifatee Rasuula Rabbiitiin. As-suhbaa yaa Rasuula Allah. As-suhbaa yaa Rasuula Allah. Anillee kaa yaa Rasuulallah isinii wajji deema kaadhin. Anillee isinii wajji. أخطر وأجمل رحلة في التاريخ الإنسانية تاريخ الدنيا تنا كيسا مدة كيسا أديمس أجائبا قدان سراجي سينا تكا أصو ملقا بتني اللي نم تكو أرغتشون لندين كربين قفت نما بداسو نبي محمد وج أديمس تكا رسول ربي مدة تنا كيسا قالوا داف الصحبة يا رسول الله يا رسول الله ألله إسن الدبل مكا ملك أنا كيستي جئين رسول ربي جنان نعم ايتي جئين رسول ربي عليه الصلاة والسلام فبكى أبو بكر رسول ربي اين وجن ديم تركون أبو جنان أبي بكر الصديق بوه إمن ما نقنك جتي عائشة والله تكا أرجين بيكو أنما قمت شرا بوه أبي بكر مري جتي Akkas taanaan yaa Rasuulallaah jedheen. Yaabbii lama qopheessee jira. Lamaan tana keessaa tasii taate filadhu yaa Nabiyyallaah. Yaa Nabiyyallaah. Jibriil immoo wahii fidee dhufe. Galgala kana yaa Muhammad mana kee ka duraan raftu san firaasha duraan irra ciiftu san hin bulin. Qureeyshi sirratti mari'attee si rukutuu heddi har'a si ajjeesuu deemti jennaan Rasuulli Rabbii bakka isaa bakka ofii Aliyyi ibn Abi Xaalib mucaa xiqqaa waggaa sagaliiti wayta san isa bakka buufatanii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi halkan dhukatanii bayan Qureeyshi mana marsitee osoo isaan ciif jarri ciiftu biyyee lafaa hammaaranii itti faffacaasanii irra tarkaanfatanii deeman jarri rafti rasuula rabbii ajjeesuu dhufanii gosa hundarraa dargaggeessa waamanii martuu osoo karra jala ciiftu Abii Jahli Abii Lahab la'natullaahi alayhim osoo jarri ciciiftu irra tarkaanfatanii deeman rasuuli rabbi dubbiin dubbii hijraati hin bayan halkan Asmaa bint Abi Bakrii sabbata qabdu bakka lamatti addaan baaftee afaan dhugaatii fi nyaataa hiiteef haadha sabbata lammaa jedhamti Asmaa bint Abi Bakrii. Gaala lamaan yaabbatanii Madiinaan yoo garana taate Rasuuli Rabbii fi Abii Bakri kallattii jijjiiruuf akka faana isaanii dhoyte addunyaan isaan hin garreef gara gaara Thawrii goran. Gaara Thawr gaara dheeraadha. Gaara san keessa goda xiqqoo takka jira. Akka waan achi dura beekaniiti Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhufaniitiin gaara Thawrii kana seenuudhaaf wayta dhihaatan. Raajitu jira immoo osoo deemaa jiran karaa kana waan isin ajaa'ibu Abii Bakr Siddiiq wayta kaan duuba wayta kaan dura wayta kaan bitaa mirga asii achi fiiga Rasuula Rabbii irra osoo Rasuulli deemaa jiran. Maali yaa Abaa Bakri, amala kan amma dura sirraan garre maal taate jedheen Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa ergamaa Rabbii, yaa Rasuulallah, duuba kanaan yoo waa sit dhufan osoo si biran geenne na haa dhahu. Dura kanaanis way waa itti dhufanii laata jedheetiin si dura gora, bitaa mirga keellee kanaaf naannaha jedheen. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi wa radiyallahu an Abii Bakrin Siddiiq qaala الرجل العظيم الجبل رضي الله عنه وأرضاه. Dhufaniitiin gaara Thawrii bira kalaahan. Goda seenuudhaaf wayita dhihaatan, yaa Rasuulallah, isin achuma turaa, natu seenee laala jedhe. Abii Bakr fardarraa gaararraa bu'eeti seene. Yoo inni seenu gonni akka jiru jira. Raammoon gargaraa keessa jirti kana haxaahee qulqulleessee fakasahahu tolchee miidhaysee boolla tokko, qaawwa xiqqoo tokko arge. Carqii ofii ofirraa gad tarsaasee qaawwa kanaan cufe. Qaawwa lama ammoo waan cufuun dhabee miila isaa lamaaniin itti achi cufee, seenaa homaan jirani yaa Rasuulallaahi jedheen. Ol seenan. Nabi Muhammad irra caalaan ilma namaa ol seenanii taa'an. Hirribni waan itti jiruuf, dadhabbii waan qabaniif, akkuma ol seenaniin gudeeda Abii Bakri Siddiiqii kanarra ciisan Rasuuli Rabbi. Miilli Abii Bakrii lamaan boolla goda keessa jirtu san gara alaatiin as baaftu cuftee taa'u jirti. Lafti gammoojjii, bineensota jira, jawwe jira, bofatu jira. Nabi Muhammad asirra ciisu jiran. Rafan, fidaahu abii wa ummi, rafan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Miilli Abii Bakrii goda cuftee osoo jirtu alarraan bofni tokko dhufee faladagahu, iddi Abii Bakrii. Bofti nama idda jechuun sammuu namaatti. Sammuma namaattuu maal fakkaata, abbaa idde sanii miti. Rasuula Rabbiitu irra jira, irra caalaa khalqiitu jilba yookiin gudeeda isaarra ciisu jira. Kaasuudhaaf Nabi Muhammadiin isaan irribaa dammeessuuf itti ulfaate. Itti ulfaate. Bofti idde kun jismii isaa hargufe, summiin ol seene, jismii isaa guutuu qabe. Akka tahu dhabee akkasuma ciniinnatee Nabi Muhammad rafuu jiran imimmaan ija isaa keessaa gadi harca'e. Imimmaan isa keessaa gad yaa'u Nabi Muhammad irratti gadi roobe. Osoo inni waa tokko hin socho'in imimmaan Abi Bakri oo'aan kun oo'a summii sanirraa ka isa oo'ise irraa gad jige, Rasuula Rabbii boqoo isaanirratti gadi jige. Rasuuli Rabbii hirribaa utaalan. Maal taate na jalaa jedhanii Rasuuli Rabbii. Yaa Rasuulallah, yaa Rasuulallah, hin iddame, summiin na nyaate, bofatu na nyaate yaa Rasuulallah jedhe. Rasuulli achuma as fuudhanii miila isaa kaasanii hancufa isaanii ta qorsaaf kiniinii dawaa fi qorsa duniyaa keessa jirtu, baalaa fi muka jedhan kana guutuu tartu itti biifar. Nabi Muhammad wayta san fayya jedhe Abi Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Qabee wal qajeelchaa bakka malee naqu, akka qaama tokko tarkii miilaan guuqu, amri Rabbi waliin baatee fagoo dhaqu, wal harkatti dhiisee wal jalaa miliqu, akka jara nuuf hime gooftichi Khaaliqu, kan Qur'aanni faarse kalaam alfaariqu, min almu'miniina rijaalun sadaqu, akka nuuf dammaqu. Allah ya Rahmaani, bifadli rifkika يا خير الكون، رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا خير الكون.